weerarliyyuu poolisii naannoo Soomaalee hammaatitti fufee jira. Godina Harargee Bahaa Aanaa Babbilee magaalaa Babbileetti loltoonniyyuu poolisii naannoo Soomaalee daangaa Cehuun gandoota lam keessatti manneen hedduu kan guban ta'uu odeeffannoon argamne addeessa. Kana malees ganama har'aa namoonni afur loltoonniyyuu poolisii kanaan kan ajjeefaman ta'uu maddeen nuuf gabaasanii jiru. Jiraatan magaalaa Babbilee irraa dubbisne akka nuuf himetti loltoonniyyuu poolisii naannoo Soomaalee kun poolisii federaalaa fi weerara makkalaakayaatiin deeggaramu sodaa hamaa keessa jirra. Weerar nu irratti banam kan mootummaan naannoo Oromiyaa fi federaalaa akkamiin nu irraa dhaabuu dadhabanii jedhu. Rakkoon jiru federaalaa fi makkalaakiyaan wal ta'anii uummata sibiilii wajjin warra wal qabu wajjin. Ololli deemaa jiru akkana nama keessan godhanii jiranii uummata keessa gabbu'anii uummata Soomaalee warra abdiillee wajjin jiran wajjin. Akkasitti saniifuu waan federaalinii fi makkalaakiyaan ololla kaasaa jiru biseen fi poolisoonni lifaxxinoon Oromiyaa dhufte. Nuti jira deema nuti tutu wanta godha jechaaniti uummata lijuu poolisii fakkaatanii huccuu uffatanii federaalinii fi makkalaakiyaan uummata lijuuliitii hojjetanii qawwee gargaaranii uummata keenya dhoosisaa jiran koloneeltiin Tigiree akka jirtutti ilaan qaamaa nurroorrisaa jiranii beektee jireenya nu jibbisiisanii har'a nuti hundi xiqqaa guddaa wal taanee haanee karaa cufnee uummata ofirraa gabbaafnee Soomaalota ofirraa. Dhorkinee beektee irraa lijuu poolisii saniifuu nuti uummanni keenya gizeenii fi isaan sanfirraa dhorkina jenne lijuu poolisii onni makkalaakiyaa fi federaalin hundaa isii rabshaan godinaa jiran jarattiin rasaasaan uummata keenya dhooti ganda lama gubanee ganda fayyaa ibiddatti qabanii. Ganda kamiif kam? Ganda Baabbilee keessa ganda baadiyyaa karaa Soomaalee gataanu tokko ganda keenya tokko. Ganda mana yoo xiqqaate mana. Diidamii ol ibiddatti qaban lijuu haalli poolisiin dhufanii gizee nuti isaan sanitti dirmachuu dheene uummata qawweedhaan ibidda harkaa qabanii ibiddaan nu deebaniifirraa nu dhorkanii ol dachaane milishoota keenya yaammannee milishoota keenya wajjin gizee itti gaddeene irraa akkasitti nama abbaa nama kudhan mookan rasaasaan dhawanii isaan ammoo ilaan kaammaatti isaan federaalaatiitu hojii jira harka keessaa qabaa beekte. Amma daakata bakka jaaniin san keessatti addaan lolli dhaabbatee makiinaan toora makiinaa soddomii kana ni gaha. Uummata daakata keessatti abdiillee wali qabee jira uummata izaaba nama kumaa lamaa olii akka bakkattootaa fakkeessee shiftoota jechuun wali qabee jira. Uummanni san hachuu wali qabaman gizee rakkisaan daakata keessatti taate uummata kaaniitti uummata dhagaan makiinaa dhagaan daaraa godhanii har'a makiinaan qixxiin kun atoobis gurguddaan kun karaa jijjigaa gaddeemu. Oromoo jechuudha hunda daawwitii irraa fixanii ol dachaasanii har'a bakka karaan cufaa ture guyyaa guutuu. Namni lubbuun dabarfaan jira har'afaa kaleefaa. Nama taphaa qalanii aboo wallaayi nama wallaayi nama taphaan qallee wallaayi laazii uummata godaanaa yaa'u kana wallaayi. Yoom. Har'a ganama kana zaaqoo lamatti lolli nuuqatee sababaa san irratti uummata kararra ciciisu uummata qalamee jiru wallaayi makkalaakiyaan footoo kaasuu na dhorkee na lijuu federaalii. Lijuwalli jechuudha kaasuu nu dhorkaniitiin silaama footoo isaanii siifin erga kaasuu nu dhorkaniitti dhiyaachuu nu dhorkanii isaan rasaasa qaban nuti dhagaa harkaa qabna. Nama gam namni ajjeefame. Namni ajjeefame nama afurii kaa harkine amma ijaan kaa harkine ganaa hamma gaara keessa deemnee barbaadu deemnu ogisee federaalaa yoo rabbi jee bare. Har'ammaan kana galgal kan maaltu jedhame. Amma galgala kana federaalaa fi makkalaakiyaa bichaatu wal mari'achi jira ulaa gabboon nu dhorkanii dankaranne mana keessa taa'u jira nuti.